Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata keenya jirtu jajjabaattu warroonni caalaa kiyyaa haappii addaa haappii hedduu isinii qabadhee dhufee jira. Agartaniitiin haappii akka ajaa'ibaatitti irraa doolaara hojjechuu dandeessan. Isin gootanii doolaara akka ajaa'ibaatti irraa hojjechuu dandeessan waan ta'eef yuutuubii kana akka hordoftanii agarteetiin doolaara hedduu nu biraan gara waasaappii gara telegiraamaatiin doolaara hedduu nu biraa dalagachuu dandeessan abdii isin qabna. Kanaafuu koottaa doolaara irraa dalagadhaa amma guyyaa keessatti asirraa doolaara 10 dalaguu dandeessan. Ashaangulliitti qofa bitatuudhaan jechuudha. As keessa seentanii aateetaniin as keessa seentanii amma doolaara 2.59 qaba. Asii seentanii kunuu ashaangulliitti kunuu yoo barbaadan kana doolaara tuqaa shaniin bitattan kun doolaara tuqaa shaniin bitattanii ashaangulliitti qofa olii isin sabsaabaa oola guyyaa gootu jechuudha. Guyyaatti haga doolaara tokko ji'aan haga doolaara 30 yoo dandeettii asirra teessanii dandeettii dalagaa qabaattan haga doolaara guyyaanuu haga doolaara 10 argachuu dandeessanii asiin garteettiniin liibii seentan jechuudha. Liibii seentanii haga sa'aatii murtaa'ee keessatti taa'uu dandeettan kun akkanatti. Akkanuma akka taa'uu dandeessanii liibiilee teettan kooyinii isin kenna jechuudha. Akkasitti lakkoofsa kiyya gara telegiraamaatiin waan isin barbaachisu guutuun gara telegiraamaatiin na dubbisuu dandeessan jechuudha. Na dubbisuu dandeessanii akka ajaa'ibaatitti doolaara irraa dalagachuu dandeessanii. Wanna yuutuubiin kiyya haaraa waan ta'eef sabbiraayitti godhaa. Koomantiidhaan barreessaa jechuudha. Agarteetiniin asiin amma liibilii 900 akkasirra 995 akkasirra jira. Ammoo asiin liibilii 39 irra jira jechuudha. Liibilii 39 irra jira. Agartaniitiin akkana liibilii keessan guddifachuu dandeessan jechuudha. Liibilii keessan kun kanuma yookiin barbaadde kana qofatu wanna keessan akkanatti guddifattanii doolaara akka ajaa'ibaatti dalaguu dandeessan jechuudha. Ashaangulliitti kan tuquun qofaan ashaangulliitti kan tuquu qofaan doolaara daleessan jechuudha. Dalagadhaa. Akkasii yookaan ammoo ammallee asiin ol deebitanii kun lakkee namaaf lakkee asiin namaan lakkee irraa wannaa jira waan ta'eef akkanuma tuqxan jechuudha. Akkanuma tuqxanii kanallee tuqxanii kunoo akkana isin kafala isinii galaa kunoo akkana tuqxanii akkanumatti doolaara irraa argachuu dandeessanii jechuudha. Akka ajaa'ibaatitti fudhachuu dandeessan jechuudha doolaara keessan. Koottaa waliin taanee haa hojjannu. Doolaara 10 guyyaadhaan doolaara 10 argachuu ni dandeessan nu bira guyyaadhaan doolaara 30 argachuu ni dandeessan. Ammallee hojiin kana qofaa miti hojii baay'eetu jira waan ta'eef sirriitti yuutuubii kiyya keessa seenaa chaalanii kiyya sirriitti viidiyoo kiyya hanga dhumaa laalaatiin irraa waa baradhaa isin jedha waa irraa barattanii hanga dhumaa laalaa viidiyoo kiyya jechuudha akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullahi nagaan turaa.